بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكم. Murtiguuto ilmaan keenya arra isaafin du'aayii godhuudha deemaa edoon isin hundaa du'aayii godhu. Mee du'aayii baabaa keenya Sheekh Musaa So'aalaa muftiin Sadiq Abduu Gaarja. Ayyee. Sadeen toora keessanii booda isaa walqixa laata. Ayyee. Intala ilma aceelaa siidhattu. Takkaatanis qiqa. والقبض يجرى ربي سنا قول ورحم الداني مر خولي ربي سنا قول بسم الله كسر ربنا هاقول كسر ربنا هاقول نوم أنا خنسين من دمل كربي سنا باس خفورة بيد ربي سنا فوز خفوت وجه سنا ترسيس وجه سنا ورسيس نقول دو رجال مري نوادي رئيس إسن هم داداب جل سنا باس Murtiguuto ilmaan keenya arra isaafin du'aayii godhuudha deemaa edoon isin hundaa du'aayii godhu. Mee du'aayii baabaa keenya Sheekh Musaa So'aalaa muftiin Afrikaa akka biyyaatti qabnu du'aayii isaan nu godhan tana waliin dhaggeeffannaa viidiyoo sheer koppiliing riipoost godhuun dagatinaa haga xumuratti nu faana bu'a. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyyaa Murtiguuto ilmaan keenya arra isaafin du'aayii godhuudha deemaa edoon isin hundaa du'aayii godhu jechu. Murtiguuto hungaa inshaallah arraan tana nuufi fuudhe baarakallahu laka wa baaraka alayka wa jamaa baynakumaa fi khayrin maashaa Allah warra wajjiniin turu khadiinii duniyaadhaan turu ka ilmaaniinis turu ka jiruudhaanis turu jiruu dhabaman qabne qabeenya dhabaman qabne maashaa Allah fayyaa lukkuban himanne isin hundaafuu haa hannu keessaahuu Murtiguutoo fi haaskaa isaa jechu rabbi isini haa tolu muraanni keessan bakka haa gayu heewasaa biyyaatis rabbi isinirraa haa qabu taarmaatis rabbi isinirraa haa qabu ta'idduu teessaniitis rabbi isinirraa haa qabu mucaan ammoo ariisaan taarusitti rabbi nu haa tolchu warra haalli tokko khatabi'aan tokko kanaamusni tokko rabbi sinaa godhu hawwalii obsu isiista obsitu ati haa obsu warra rakkoon agare rabbi sinaa godhu tanammallee gaahoo rabbiilleen aarsine abbaa manaatilleen aarsine rabbi nu haa godhu ta quraana qaraatu ta adda sujuudaa lafa keeysu ta ija namarran qaarsine rabbi isiisaa godhu atilleen akkasuma Murtiguuto duraanu maqaan kee toolee warra Murtiguuto rabbi si haa godhu wanni fuudhaniif dhalaa wahuma lama ilmaanumaa fi khidma yoo ilmaan gaa'elaal oguu ilmaan harkatan khidmaan akka biraa taatullee obsu dhalaadhaaf wanni dhaamtan obsa dhaamaa fi ije isiin obsa godhachuu qabdi atiis obsa godhuu qabda warra isin duraan laallachuudha qabdi warra diinirra waliin dhufe khadiiniin ilmaan horu lama ni taha tokko tokkos ni taha wal keessaas ni taha rabbi isinii haa hannu kan dhufu rizqiidhaa wajji haa dhufu aamiina aamiina yoggaanii fi hinju'u wahirra hujii mucaa kanaa kabayyaan qabne kana irratti wahira nu gammachiiftanii tanaan duratti illee hodduu nu gammachiiftanii gammachuu malee rifaatuun harkinaa fayyaa malee dhukkubaa sin harkinaa jiruu malee dhabamaa sin harkinaa qabeenya malees gaadhaaba qabeenyaati sin harkinaa turaa hamma turtanirra dubbii hin dheereysu achumatti hin dhaaba hammanumanirraa guddoomaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
jaalala biyyaa, jaalala hawaasaa, jaalala namoota karaa rabbi siyaa kannuun du'aa haadhatiyyaati. Aamin yaa sheekha keenya, sheekha guddaa aalima biyyaa muftii akka biyyatti qabnu Sheekh Muusaa So'aaladha. Du'aa abbaa aalima tanama guddaa isin nu gootan tana rabbi nuuf haa qeebalu. Nuti hedduu isin jaalannaa, nama waan isin jettan kana irratti argamu rabbi nu haa godhu. Wallaahi umrii nu dheeradhaa, nu keessatti umrii isin haa dhiiru, umrii nu keessatti isin haa dhiisu, umrii nu dheeradhaa, fayyaa ta'aa nuuf jiraadhaa. Baabaa keenya isin jaalannaa. Hedduu takka isin jaalannaa, umrii dheertuu rabbi isiniif haa kennu. Galatooma. Sadii qabduu gaari. Ayyee. Sadeen toora keessanii booda isaa wal qixallaa. Ayyee. Intala ilma aceelaa siidhantu. Takkaataa riskii qabdu takkaataa waan kabajaa waan warri keessan irraa eeggatu qabdu. San rabbi siif haa godhu. Ta'eefiin beektu ta'ettiin hin beektu. Tagatteessu. Intala miila isiiti mataa isiit dabeetu rabbi siif haa godhu. Miilaa fi mataa jechuun namtichaatu miilli kee isaa mataan kee isaa jeen jedha. Miilli kiyya kana mataan kiyya kana hanga waan kana bartuus yoo jiraadhu jeen jedha. Akkasitti biraa fuudhee miilli kee isaa mataan kee isaa mataan kiyya gara warra keessanii miilli kiyya gara warra keenyaatti. Wanni ni nan dhaluufi mataa kiyya yoon si hojii jiraadhu warra keenyaan na qabaa warra keessanii na qabaa. Yoo ati jibbitee na hiitta miilli kiyya warra keenyaan na galchaa. Ta mataa isiitiin miila isiitiin gara warra keessanii jiraattu rabbi si haa godhu. Tagatteessee qubsumtii si qabu ta barakaa si qabu san rabbi si haa godhu. Intalti takkasii gaariidha. Tajala deemanii intalti ilma dhiiraa kabajamaa harkatte kabajamtee jiraatti. Jireenya khayrii rabbi haa godhuufi siifis jireenya khayrii si haa godhu. Tanaan gatteessee gammachuun ta'e walitti dhaabbattee murtii taanii harkattu rabbi si haa godhu. Waalaa jaalki rabbi subhaan rabbi Allah yaa jaalki. Atis رومزا دكما سنة رب العالمين السلام عليكم.